Yeroo baay'ee waama shamarranii, miidhama shamarranii qofa jechuudha kan viidiyoo irratti hojjennu. Garuu namni dhiirri hin miidhamaa, dhiirri biyya ormaa ni miidhamaa jennee yaadne ni jirraa laata? Dhugaa anillee gaafan isa kana argu, seenaa kana gaafan argu, baay'ee tokko keessa koo na tuqee. Maaliif jennaan, yeroo hunda shamarrumaaf boonyaa, shamarumaaf dubbanna. Har'a immoo seenaa dhiiratan isinii qabadhee dhufee jira. Viidiyoo kana hanga dhumaatitti dhaggeeffadhaa isiniin jedha. Ashama harka fuune, kabajamtootaa fi daawwattootaa, hordoftoota keenya, nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtanitti isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafan jirutti Waaqayyoof galannaa ga'u, nagaa fayyaa kooti. Egaa warroonni mana kanaaf haarawaa taatan like, share, subscribe gochuudhaan nu cinaa dhaabbadhaa, nu jabeechaa isiniin jenna. Egaa har'a viidiyoo adda ta'een qabadhee isinii dhufe, keessattuu adda jechuudha kuni. Viidiyoo kana dhaggeeffachuudhaaf hundi keessanuu abdiidhaan eeggattu, bakka akka abdiidhaan eeggattanis baay'een amana jechuudha. Hanga dhumaatitti dhaggeeffadha seenaa kanarraa jechuudha. Seenaa yeroo hunda shamarran bichaatu miidhama jennee yaadna, garuu dhiirri immoo kan shamarran caalu kan miidhamu jira. Egaa kaa obboleessa keenya tokkotu akkana naan jedhe. Anis akka nama kamiittuu jiruu kootan fooyyessaa naman ta'a jedheen haadha manaan biyyatti qaba ture. Haadha manaallee osoo hin taane kaadhima turte. Biyyatti maatii kooti golbeessisnee akkuma biyyatti manuma tokko wajjin jiraachaa turre. Garuu haa ta'uti immoo ani akka carraa ta'een kara Yemaniitirraan, kara galaanatirraanan kara biyya Sa'udii, biyya baqaatitti imale. Yeroon biyya baqaa kana dhufu akka carraa ta'e naa milkaa'ee, karaatti illee miidhaan tokko odoo narra hin ga'inan Sa'ud Arabiyaa seenuun danda'e. Ergan seenee illee immoo dalagaa gaarii argadhee, wanti gufuun tokko odoo nan dhayin, wanna tokko odoo hin ta'inan biyya kana dhufe jedhe. Ergan biyya kana dhufee jammareen guyyaa tokkollee dadhabe osoo hin jedhin hojjechaa, wannan hojjedhu kana haadha manaa kiyya kan boruu jedhee kan abdadhu, ishee biyyatti kaadhimannee, biyyatti illee mana tokko keessa wajjin taa'aa turree, maatiin lamaan illee wal beekee, gaa'ila qofatu hafee, garuu nu lamaan walitti gallee jirra. Ishii sanitti maallaqa koo maqaa isheetiin galchuu eegalee. Ergan galchuu eegalee ishiin illee baay'ee maallaqa ani galchuu kanatti gammaddee, wanna ani jedheen hunda ni gooti, ni hojjetti. Ergan waggaa 2 guuteen boodatti akka lafa bitannee mana ijaarrannu wajjiin mari'anne. Ishiin illee yaada kiyya kanatti tole jettee fudhatte. Anillee immoo ittiin gammadee, akkuma ani tole jettee fudhatte magaalaa irratti laficha kana naa bituu nuu bituu dandeeche. Laficha kana erga bituu dandeeche ani sirii nan jabaadhe, kan duraarra cimeen hojjedhe, goobaziin ta'e. Ishiin illee goobazii taate. Manicha kana erga laficha bittee galgalaa ganama deddeebitee manicha kana dadhabdee, dhugumaan mana kan jedhame mana isa mirxii mukaanis osoo hin taane dhagaadhaan bulokkeettiidhaan mana qorqoorroo luukii 80 ijaarte. Lafichas kan bitanne immoo kaaree meetira 300 ture. Inna irratti ijaarte baay'ee mana bareedaa ture. Mana kana ijaaree xumursiisuuf immoo waggaa 5 na gaafate. Ani ergan biyyaa ba'ee amma waggaa 7 guuteen jira. Manicha kiyyallee ijaarranne, xumuranne, geeffanne, bareeffanne. Amma haa ta'uti garuu wanna tokko tokko gaafaan galee wanta ittiin hojjennu jedhee kan yaadetu jira waan ta'eef, harka duwwaa galuu waan hin barbaanneef ammallee itti fufeen hojjedhe. Yeroon itti fufee hojjedhu kana amata 2 dabaladheen hojjedhee, aga amata 2 kana hojjedhe, yoo amma waggaa 9 guute asitti ergan hojjechuu jamare waggaa 9 guute. Ishii faanallee viidiyoo haasofnaa sirritti, maallaqa ammallee ishumarratti galchaa kanan hojjechaa jiru, kan yoo nan galeetti nan hojjenna jennee yaadnillee of bira hin ol keenyanii akkaawuntuma ishiiti irrattan galchaa jira. Maaliif jennaan, haadha manaa kooti waan taateefan ishumarratti akkaawuntuma ishiiti irratti galchaa. Yeroo baay'ee yoo wajjin haasofnu viidiyoodha. Hawwiin keenya immoo anis galee bakka jireenya keenya bareedduu akka wajjin jiraannu. Ishiin illee yeroo baay'ee isa natti haasofti, hamilee kiyya, mooraalii kiyya ol na kaasti. Amma waggaa 9 guute. Waggaa 9 kiyya ergan xumuradhe immoo manallee ijaarrannee, bareeffanne, waa hundumaa, lafallee baadiyyaa irratti akka maallaqaan qochisiistu godhe, lafallee qochisiise naan jette. Anis itti gammadee tanan amma gaa'ila koo ishii faana ijaarradhee bultii koo itti fufuuf, ilmoo horachuuf ka'ee tanan gara Itoophiyaa godaanuuf, imaluuf ka'e. Yeroon ka'u immoo duras waan seeraaf. hin dhufneef ammallee seeraan hin galu. Carraas carraanis na tursiisuu danda'a, mana hidhaattis na darbuu danda'u jedhee kan sodaadhe irraa kan ka'een ammallee maalan godhe galaanuma gara Itoophiyaatti deebi'uu yaade. Haa ta'uti Waaqa kiyya kadhadhee du'aa'ii kiyya godhadheen gara biyya kootti garagaree qajeelee waggaa 9 xummure gale. Yeroon galu naa milkaa'ee galaanumarraa nan gale. Qoreenillee nan waraanne wanna tokkollee hin taane qaxxituman gara biyya koo gale. Ergan biyya koo galee immoo yaa'u obboloota kiyyatu obboleewwan kiyyatu dhufee Booleetti na simate malee ishiin hin dhufne. Anis immoo qaxxituma haadha koo waanan yaadee tureef haadha koo baay'een jaaladha. Abbaa koos baay'een jaaladha. Ani qaxxituman gara maatii kiyyaa gara maatii kiyya na dhalaniittan qajeele. Ergan isaan simadhee halkan tokko isaan bira buleen bariisaa immoo ka'ee gara haadha manaa koo gara mana jireenya nuu ijaarramee sanitti ka'ee imalee. Yeroon imalee gara mana keenyatti deemu wanna ani yaadee hin qabne, wanna ani hin ta'a jedhee yaadee hin eenne arge. Maal yoo siniin jedhe sinitti tola? Akkamitti yoo sinitti hime sinitti tola? Wanti na muudate kun obboloota koo hunda hin muudatin jedhee tanan seenaa kana sini dhiyeessaa jira. Yeroon ani ol seenu isa nama dhiiraa tokkotu mana taa'aa jira. Olan seene, yoon seenu ishiinis mana jirti, inni dhiiraa sunis mana jira. Nagaa wal gaafanneetuma gibbiin baay'ee bareeda, mannis baay'ee bareeda. Taa'e, an taa'e haadha manaa kiyya waan ta'eef itti maramee dhungadhee nagaa gaafachuuf yoon deemu garuu ishiin gara kootti deemtee akka nama na yaadetitti na dhungachuu hin barbaanne, ofirraa na dhiibde. Gizee kana isa mana taa'u saniif qaanoftee laata jedhee tanan anis zim jedhee taa'e. Yeroon taa'u inni eenyudha jedhee gaafannaan fira kiyyaa mucaa abbeeraa kootiti naan jette yeroo saniifi ishii tole jedhee anis itti dhiisee bunnis nu daffe nyaannis nu dhiyaate nyaanne kolfine taphanne. Maatiin kiyyas kana hunda isaatu quba hin qabani ishiin magaalaa teechi waan ta'eef icciitii kana hundumaa namni maatiin koo firri koo namni quba hi qabu hin jiru. Boodde irratti yoo lafti galgalaahu lafti galgala dhufu ijoolleen lama xixiqqoon alaa dhufanii immaa immaa jedhanii haadhatti maramanii gizee kana dubbii faallaa natti garagaree wanti hundi faallaa natti dhufee maalidha maaltu ta'e jedheen gaafadhe. Aniif isheen ganaadha wal hin fuune wal fuudhutti jirra ilmoo walirraa hin qabnu garuu ilmoon lamaan dhufanii haadha keenya jedhanii yeroo itti maramanii anis achuma odoon jiru faallaa natti garagaree dubbiin akkam jedhee gaafannaan ani sin beeku eechaa dhufte eenyudha kara deemadha jettee akka nama hin beennetitti fuula ishee guurtee natti dubbatte. Yeroo kana inni dhiiraa kan ta'u sunis ka'eet haadha manaa kootidha. Maalidha ati eechaa dhufte jedhee na gaafate jennaan dubbii faallaa natti garagaree akkamta akkam jedhee gaafannaan bakka wanta ta'e hundumaa natti himanii ishiin abbaa manaa isheetti heerumtee bultii godhattee mana ani waggaa 9tti dadhabetti mana ani waggaa 9 biyya ormaatitti itti garafametti ishiin garuu dargaggeecha itti fuutee achi keessa jiraatti. Ani ishii mana kiyya keechaa naa ba'a ati ani heerumuun kee nan dhibu garuu mana kiyya keechaa naa ba'a jedhee yeroon gaafadhu manas hin qabdu waan tokkos narraa hin qabdu jette. Akkamitti jennaan lafichi maqaa isheetiin bitame manichi maqaa isheetiin ijaarame waan ta'eef omaa gochuu hin dandeenye. Maallaqa akkaawuntii irra jiru naa baasi jennaan maallaqa wayituu na bira ol kaawwattee hin qabdu ragaa yoo qabaatte ragaa fidi naan jedha naan jette. Anumaan dubbanne achitti boo'ee imimmaan koo xuruurradhee tanan manas dhiisefii maallaqas dhiisefiin ammallee biyyuma baqaa kana galaanarraan deebi'uu filadhe. Garuman biyya Arabaa biyya Saa'ud Arabiyaatti deebi'e. Galaanumarraa nan deebi'e. Ammallee qoreen takka odoo nan waraaniin rakkoon tokko odoo narra hin ga'inan biyya kanatti nagaa kootiin deebi'e. Dalagaa koo dalagaa bareedduu argadhe dalagaa koo itti fufe. Ergan dalagaa koo itti fufee amata 2 guuteen kan akka kootii kan biyyi Arabaa xabbase kan mana madaamii argitee jireenya baratteen akka carraa wal barre. Kan wal barre ishiinis anis warroota jireenyi biyya ormaa waxale waan ta'eef walii gallee biyyuma ormaa keessatti wal fuune. Galata Rabbii amma ilmoollee horadhee ilmoo sadiin qaba. Akkasumallee immoo jireenyi kiyyallee bareedduu ta'e isheedhaanis wal gargaarree maatii keenya irratti biyya keenya irratti manas ijaarranne. Garuu isheen dubartiin dura akkas nu goote suni mana isheen ijaarte san irratti diigan manaa ga'ee manni isheen ijaarte seeraan ala jedhanii irraa diiganii dhirsi ishiin itti heerumte yookaan immoo itti fuute sunis. Manni irraa diiggamnaan irraa badee har'a daa'imman ishee qabattee karaa irratti baate. Ani immoo garuu Rabbiin jiruu kiyya na jalaa hin balleechine, jiruun kiyya garuu jiruu bareedduu jiraachaa jira. Kanarraa maal barattu jedhee obboleessi keenya seenaa kana hime jechuudha. Maarree yeroo baay'ee dhiirri akkanatti jaalalleen ishii birrii irraa nyaate, jaalalleen ishii akkas goone jenna malee jaalalleen isaa miite jennee waa'ee dhiiraa dubbannee hin beeknu. Egaa ka dhiironni illee kan biyya ormaa keessa jiran, kan biyya baqaa keessa jiran baay'een isaanii kan miidhamaa jirantu jira. Maaliif jennaani kan asitti fuudhan fuudhanii jiru, kan biyya irratti immoo boru yoon galee hiriyyaa naa taati, boru yoon galee haadha manaa naa taati jedhanii eeggatan immoo hedduu isaaniitu jira jechuudha. Kanaaf jechuudha seenaa kanarraa maal akka barattan hin beeku. Mee koomentii jalatti nu bareessaa. Warroonni biyya ormaa teechanii dhiira taatanii shamara taatanii jechuudha. Jaalallee kiyya boruun itti heeruma, boru na fuudha, boruun galee ishee fuudha jettanii biyya ormaatti xabbafamtanii warra Itoophiyaati maallaqa keechan hin erginaa, maallaqa keechan qabadhaa isiniin jedha. Turtiin wajjin gootaniif galatoomaa. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deemnutti immoo guddaa galatoomaa isiniin jecha, mana kana like, share, subscribe gochuudhaan nu jabeechaa jecha, seenaa garaagaraatis yoo qabaattan saanduqa koomentii jalatti nu barreessaa yookaan immoo keessaan koottatii nu dubbisaa isiniin jechuu jaalanna. Maaliif, seenaa nama tokko irraa yoo dubbanne namni tokko barachuu danda'a waan ta'eef jechuudha. Kanuma isiniin jechuu jaaladha. Kabajamtoota keenya, ulfaadhaa, galatoomaa, horaa bulaa, deemanaa, bye bye.